sagalee qeerrooti. Sagaleen qeerroo torbaanitti guyyaa 3 diddaa uummata Oromoo fi saboota cunqurfamoo impaayera biyyattiin mara akkasumas shira mootummaa abbaa irree wayyaanee kan gabaasu. Kun sagalee qeerrooti. Adoolessa 12 bara 2016 harka fuuni akkam jirtu kabajamuuf jaallatamoo hordoftoota sagalee qeerroo. Kun qophii sagalee qeerroo kallattiin Oromiyaarraa isiniif darbudha. Sodaa mootummaan abbaa irree wayyaanee fincila xumura gabrummaa uummata Oromoo irraa qabuun akkasumas qormaanni biyyoolessaa kutaa 12ffaa ammas gaaffii fi deebiin marsaalee miidiyaa irratti gadi lakkifama jedhuun miidiyaa hawaasummaa kanneen akka feesbuukii, waasaap, vaayibarii, iimoo, taangoo fi iimeelii cuftee turte. Ammas yaalii hedduun sagantaan keenya toora irratti deebi'ee jira. Amma sagantaa keenya guyyaarraan isin beeksisa. Akkuma barame jalqaba irratti oduu isin dhageessifna. Itti aansuun qophii addaa mata dureen isaa waayyaa iddoon nama oolchine yaadda'uu dhiisuu wayya kan jedhu jaannoolee buttaan kan qophaa'e jaal'irbuu sabaan isiniif dhiyeessa. Walaloo fi wallee warraaqsaas qaama sagantaa keenyaati. Isin keessummeessaa kan si waliin turu an Jiituu Gadaati. Amma hangafoota oduun isin dhageessisa. Mootummaan of tuultuu abbaa irree wayyaanee sodaa fincila xumura gabrummaa uummata Oromoo irraa qabduun guutummaa biyyattii keessatti neetworkii balleessite. Magaalaa Naqamtee keessatti humnoonni tikaa uummata nagaa jeeqaa jiraachuun barame. Godina Shaggar Kibba Lixaa keessatti sakatta'insi seeraan alaa uummata nagaa irratti adeemsifamaa jiraachuu odeessi qeerroo naannichaa beeksise. Kan jedhanii fi kanneen biroon ni jiru. Babal'ina oduu kanaaf jaannoolee buttaa. Warraaqsi biyyoolessaa qorumsa barattoota kutaa 12ffaa waliin wal qabatee guutummaa biyyattii keessatti dhoowwuu waan jalqabeef mootummaan gabroonfataan wayyaanee sodaa guddaa keessa seenuudhaan waan qabee gadhiisu wallaalee jira. Haaluma kanaan qorumsa biyyoolessaanii ba'aa shakkii jedhuun naasuu guddaa keessa seenuudhaan guutummaa Oromiyaa irraa niitoorkii fi konnekshinii kutuudhaan dararaa jumlaan uummata Oromoo irraan ga'aa jira. Humni kora bittinneessaa fi humnoonni federaalaa akkasumas humni liyyuu haayil jedhamus dhimma shakkii fincila xumura gabrummaa guutummaa Oromiyaa keessatti adeemsifamaa jiru kana tasgabbeessuuf guutummaa Oromiyaa keessatti daran kan duraa caalaa dabalamuun uummataa fi barattoota Oromoo hidhuu, reebuu fi doorsisaa akka jiru beekamee jira. Oduu biraan magaalaa Naqamtee keessa ganamarraa kaasee humnoonni tikaa uummatatti bobbaafamanii jiran. Adoolessa 11 bara 2016 kenniinsa qorumsa biyyoolessaan wal qabatee uummata barataan waliin warraaqsa nutti kaasa akkasumas qortoonni biyyoota manzeerraa dhufan irratti tarkaanfiin ni fudhatama sodaa jedhuun poolisoonni wayyaanee magaalaa Naqamtee fuulduraa qabee hanga gola magaalattii keessa sochii hollannaa qabuun socho'aa jiru. Qeerroon magaalaa Naqamtee akka dubbatanitti hiraarsi mootummaa wayyaanee uummata Oromoo irratti gochaa jirtu qabsoo keenya karaa nagaa irraa duubatti nuun deebisu nuun sodaachisus jechuun qeerroo fi qarreen naannichaa dhaamsa waliif dhaaman. Hiraarsi mootummaa wayyaanee lixa shaggaritti ammallee itti fufee jiraachuu qeerroo naannichaa sagalee qeerroof hime. Hiraarsi mootummaan abbaa irree wayyaanee uummata Oromoo irratti gootu kan durii caalaa ammas itti fufuun barsiisaa yuunivarsiitii Rift Vaalii kan ta'e Baatii Mul'ataa kan jedhamu qondaaltota mootummaa shororkeessaa abbaa irree wayyaaneen qabamuun gara maayikalaawwitti ergamee jiraachuun barameera. Barsiisonni fi barattoonni yuunivarsiitii Rift Vaalii akka dubbatanitti dararri mootummaan of tuultuu wayyaaneen nurraan ga'e kun onurra kan ga'e qofaa miti uummata Oromoo hunda irra kan ga'ee fi kan gahaa jirudha. Yoo tokkummaan kaanee fincille ofirraa buqqifne malee furmaanni kan biraan akka hin jirre gadi jabeessuun ofii fi uummata Oromoo maraaf dhaamaniiru. Dhumarratti godina Shaggar Kibba Lixaa magaalaa Tulluu Boollootti kantiibaan magaalaa Tulluu Boolloo obbo Takkaaleny Haayiluu jedhamu ajjeefamuu isaatiin wal qabatee hawaasni naannichaa hiraarsamaa akka jiru beekame. Ajjechaan kun sanbata duraa darbee kan raawwate ta'uu maddi sagalee qeerroo bakkichaa hubachiisuun yeroo ammaa kana jiraattoti imaltooti kibbarraa gara magaalaa Finfinneetti imalan marti magaalaa Walisoo, Asgorii, Tulluu Boolloo, Tajii akkasumas Sabbataatti waraana wayyaaneen namoota nagaa sakatta'uun karaa darbaa dhowwaa akka jiran beekameera. Egaan dhaggeeffattoota keenya oduun keenya sagalee qeerroo guyyaa har'aaf qabanne kanuma. Qophiilee keenya kanneen biroo hafan waliin turtii gaarii. Allatti ko jobra benu sifana jira kutatti
Kutatu kona gati kalbi sifana kati ibenu kai Badda gargariti benu katamuriti Dadab dulle tiraddo bakariya kubaddo benu kai Innis laaftoon qixa amma miti jedhu bara durii ture waggaa baay'ee ta'a umurii waan qancarii gadoomu xumureeraa dullacha raagee joore arra seenaa qofa guyyaan olee bulee dubbittiin akkasii bokkuun nama miidhu ayyaantuutu qajeelchaa seerris daandiin maquu safuun faana tolchaa maree murtii muree haqaan saba bulchaa seeraaf safuu eegee lammii olii galchaa amma garuu jedhan safuun saafaa badee seerris naafateeraa teessumatti hirkatee bokkuun nama laalaa abbaa murtii kanaaf akka fedhe koraa yoo fedhe yaadatee daba keessaa coraa yoo jibbes dhiisee irrajjatee taraa mataaf miilla seeraa isatirraa qoraa. Benu kai benu kai Allati ko jobra benu sifana jira Kutatu ko nagati kalbi sifana kati benu kai Badda gargariti benu katamuriti Dadab dulle tiraddo bakariya kubaddo benu kai Durbara gaarii sana odaan baala baataa gaaddisa isaaf jedhee namnis jala lixa amma baala miti jirma cinaallata tokko ta'uu balfee lamaan wal morkataa baalloo lama qoodee qomoo wal qorata hidda biraan baafne damees tokko baataa firiin addan taane soora waliin nyaata jirmaaf wal jibbuun odaa bu'aa qaba laata amma kunoo jedhu maanguddoon biyyattii warri seenaa baran gaaddisa isaa jalatti warri eebba beekan qaallu foolleen marti tokko ta'a akka odaa fakkeenya isaaniitii gaaddisa ta'uun odaaf dhoksaa hundee isaatii kana dhabnaan malee silas maal maqeeti. Benu kai benu kai Allati ko jobra benu sifana jira Kutatu ko nagati kalbi sifana kati benu kai Badda gargariti benu katamuriti Dadab dulle tiraddo bakariya kubaddo benu kai Akkasittiin jedhu kaleessa kaasanii rakkoo dhibee odaa walitti tasaasanii rooba jabaa dhiisii bubbeef ni rifataa hidda cimeef malee inni kutee gataa morkii jirmaa gidduun aduus qaawwar gataa odaan mataa laafee saaqee gubbeen lixaa hiddaaf jirma gogsee jiidha keessaa xuuxaa odaan beekaa egaa arra boollaliif qotaa tokko baala dhabee innis laaftoon qixaa furmaatillee dhibdee homaa irraaf jalaa morkiin jirmaan bullaan hiddas gogsuu malaa dameeris tortoree boofisuun ni horaa dhaddeen guyyaan qottee booyyeen itti galaa odaan guddaan jignaan summiin sanyii dhora. Benu kai benu kai Allati ko jobra benu sifana jira Kutatu ko nagati kalbi sifana kati benu kai Badda gargariti benu katamuriti Dadab dulle tiraddo bakariya kubaddo benu kai Waan yaaddoon namni olchini yaaddoo dhiisu wayyaa.
beenu kai beenu kai allatti ko jobra beenu sifanan jira kutattu ko nagatti qalbi sifana katti beenu kai badda gargariti beenu kattamuriti dadab dulle tiraddo bakariya kubaddo beenu kai mootummaan biyya Itoophiyaa keenya waan yaaddoon kufaatisa oolchuuf of se'uun yeroo mara imaammata yaaddoo irratti hundaa'een waan lammiileen impaayerichaa miidhu baasa. Qaamni heera yaaddoo, seera yaaddoo, imaammata sagantaa fi yaaddoo irratti hundaa'een kan tumu keessatti isa cinaa dhaabbatanis qaamotuma isaa paarlaamaa du'een kan homaa mormituun keessa hin jirre keessa taa'anidha. Namoonni mana maree bakka bu'oota uummataa jettu keessa jiran kanneen seera tuman, kanneen seera hiikanii fi hojiirra oolchan martuu qaama heeraa fi seera uummataa utubuu tuman otoo hin taane hojjettoota goongii wayyaanii eeguu fi tiksuuf achii dhama'anidha. beenu kai beenu kai allatti ko jobra beenu sifanan jira kutattu ko nagatti qalbi sifana katti beenu kai badda gargariti beenu kattamuriti dadab dulle tiraddo bakariya kubaddo beenu kai namoonni gariin isaanii saboota kush Omo'aa fi Naayilootik keessaa ba'anillee of ta'uu dhabuun tasumaa dungii wayyaanii tiksuuf faayidaa fi maallaqaan gurguramanii gaaffii eenyummaa keessa isaanii fi saba isaanii faayidaan haguuganii jiraachuuf dirqamanii jiru. Yaaddoon wayyaaniin sodaa addaa qabsaa'ota saba irraa wayyaanii baraaranii saba isaanii garuu tikaa fi waraana alagaa jalatti kuffisanii heera, seera, dambii fi tuma saba isaanii saamsisuu qe'ee isaaniitti leeyyaasisuu baatanii jiraatu. Salphina saba isaaniitti fidan irraa darbanii salphina uummata gurraacha Afrikaatti fidaa jiru. beenu kai beenu kai allatti ko jobra beenu sifanan jira kutattu ko nagatti qalbi sifana katti beenu kai badda gargariti beenu kattamuriti dadab dulle tiraddo bakariya kubaddo beenu kai waan gidduu kana quba qabdu laata muummeen ministeera Israa'el Itoophiyaa daawwate jechuun miidiyaan impaayerichaa leellisaa ba'e. Anaan wanta ajaa'iba keessaa tokko muummeen ministeera biyya Israa'el paarlaamaa seenuun wayita nagaa isaan gaafatutti ijji inni isaanitti haasaa ture walitti dhufeenya Israa'elii fi Habashoonni Awurooppaanota gidduu galaatiin nutu ilmaan Salamoon jechuun seenaa bu'uura hin qabne barreessaa turaniin dippiloomaasii walitti dhufeenya biyyoota lamaanii tolfachuuf ministeerichi Israa'el sun paarlaamaa biyyattii Itoophiyaa paarlaamaa Habashaa fi Abisiiniyaa taasisee haasawaa inni gaggeessetti warreen ilmaan Seem hin taane seeq isaanii karaa miidiyaa yommuun ilaale waa hedduu nama jechisiisa. beenu kai beenu kai allatti ko jobra beenu sifanan jira
Kutattu koo nagaatti qalbii si faana kaatti beenu kai. Baddaa gargariiti beenu kattaa muriiti. Dadhabdullee tiradhoo bakkariyaa qubadhoo beenu kai. Inni jalqabaa muummeen ministeera Israa'el kun akka gosa Israa'el ta'anitti itti haasa'uun hanga har'aa kana habashoonni saboota biyyattii hanga ammaa golganii fi ukkaamsanii of fakkeessanii dhimma itti ba'uu akka dhama'an kan agarsiisudha. Beenu kai. Beenu kai. Allaatti koo joobira beenu si faana jira. Kutattu koo nagaatti qalbii si faana kaatti beenu kai. Baddaa gargariiti beenu kattaa muriiti. Dadhabdullee tiradhoo bakkariyaa qubadhoo beenu kai. Inni lammataa paarlaamaan biyyattii ilmaan semeen kan guutame malee sabooti biroon keessa akka hin jirre yoo jiraatanis dantaa saboota kaabaa eeguuf kan taasifaman ta'uu hubachiisa. Waan kana irratti ammallee saboota biroo fi bakka bu'oota isaanii biroon kan paarlaamicha keessa jiran muummeen ministeera Israa'el yoo nuti tokko isin karaa Salamoon hidda waliiti. Haati keessan asidha jedhuun seenaa ilmaan Salamoon isa hangafaa jedhamu Minilik tokkoffaa jedhamu kana sabaan garbootuma isheerraa ulfaa'u malti. Halkan tokko bira bultee dubartiin garaatti hafuun harka 30 keessaa tokko qofa jecha yoo sirruma ta'ellee haasawaan ministeerichi taasise warra semiif malee saboota biroo kan ilaalu miti. Beenu kai. Beenu kai. Allaatti koo joobira beenu si faana jira. Kutattu koo nagaatti qalbii si faana kaatti beenu kai. Baddaa gargariiti beenu kattaa muriiti. Dadhabdullee tiradhoo bakkariyaa qubadhoo beenu kai. Durumaan kolonii Oromiyaa fi saboota kibba biyyattiif deeggarsi warri adii keessa kan ture har'as imaammata yaaddoo wayyaaneen yaaddofte tumtuun warri adiin hangam akka faajji'anii fi dhugaa itti fakkaate guyyumaan tilmaamuun nama hin dhibu. Shororkeessitoota jedhee wayyaaneen kan yakkuu fi himatu himata sodaa irratti hundaa'een kan inni himatu warra saba isaaniif du'an malee warra hawaasa nagaa ajjeesu miti. Shororkeessummaan warra akka wayyaanii hawaasa nagaa qawwee itti roobsuun ajjeesanidha. Beenu kai. Beenu kai. Allaatti koo joobira beenu si faana jira. Kutattu koo nagaatti qalbii si faana kaatti beenu kai. Baddaa gargariiti beenu kattaa muriiti. Dadhabdullee tiradhoo bakkariyaa qubadhoo beenu kai. Muummeen ministeera Israa'el garuu waliin taanee shororkeessitoota balleessina yeroo jedhan biyya Itoophiyaa kana keessaa shororkeessaan wayyaanii akka ta'e namni itti himumaaf dhabame. Yeroo inni ilmaan semii fi haasawaa fi harka fuudhii haasawaa qomoo semiin ilaalu taasisu saboonni biroon maaliif keessummicha ofirraa dhiibuu dadhabanii? Imaammata wayyaaniitiif eenyummaa ofii dhoksuu isaaniiti ta'us tumaa wayyaanii tumuu mitiitii wayyaaniinuu kufuun isaa waan hin hafneef yaadda'uun hin malle.
Akkuma oduu isaanii fi dhimmi shororkeessa isaanii itti jiruun sirnichi ofumaa ilmaan Oromoo irratti shororka gaggeessuun ilmaan Oromoo ajjeesuu itti fufee jira. Kana malees sirni wayyaanee hundeedhaa qabsoon Oromoo sochoose kun toora intarneetii cufuun yaaddoo fi duumessa kufaatii mootummaa wayyaanee hin hambisu. Allatti ko jobra benu sifanan jira Kutattu ko nagati kalbi sifana kati benu kai Badda gargariti benu kattamuriti Dadab dulle tiraddo bakariya kubaddo benu kai Wayyaanee fi namootni sirnichaaf amanamoo ta'an seeraa fi sirna ofiif tuman mirga namni tokko namummaa isaatiin qabullee irraa sarbanii jiraachuun waan yaaddoo isaanitti dhufe irratti miidiyaalee hawaasaa cufuun mirga heeraa fi seera uummataaf kennu cabsuun sirna qaama uummataaf hin jiraanne ta'uu agarsiisa. Yaaddoo duumessa bilisummaa saba isaaniitti dhufte irraa wayyaaneen miidiyaa hawaasummaa cufuun hawaasa afaan qabanii gaggeessuuf yaaduun waan tasuma hin dandeenyedha. Waan yaaddoon namni hin oolchine yaaddoo dhiisu wayyaa. Horaa bulaa. Allatti ko jobra benu sifanan jira Kutattu ko nagati kalbi sifana kati benu kai Badda gargariti benu kattamuriti Dadab dulle tiraddo bakariya kubaddo benu kai Benu kai Benu kai Gargar banan tiruko kapanae jirunko Mekena timmal wayyan kote allaya benu kai Kan ko jirun kubanna ke kubamo kabana Dute aftu zamana nagati ka wallabna benu kai Benu kai Benu kai Gijaan bishaani nyaate bishaani soona nyaate Otoon gaddoon jiraadha kalmaatirraa duute benu kai Deemtes gubachaan afaan gargar baanan seene Waan hangaddeeffan qabaa garaa kooti iddoon geenye benu kai Benu kai Benu kai
wayitu ganna qabee maalan godhaa wayitu dugdaan daangoo haa ta'u karaan ati irra deemtu beenu ka'ee namni hin duune wal argaa jedheen abdiidhaan jira yookaan situ deebi'aa yookaan dhufee si bira beenu ka'ee beenu ka'ee zamzamako ya tamimako pamaro ngafan kebare ngafan ormato imbaro ya zamzamako ya tamimako pamaro ngafan kebare ngafan ormato imbaro onni of wajin fute bagate tababate qalbii si wajjin jirti jabeessi qabifitti shakiraak na jaalala jechi kee mi'aala afaan ormaan hangallo jiruu si jaallu yaa zamzamako yaa tamiimako afamaroo afaan kee baree afaan ormaatoo hin baroo zamzamako ya tamimako afamaro afaan kee baree afaan ormaatoo hin baroo ya zamzamako ya tamimako afamaro afaan kee baree afaan ormaatoo hin baroo jedhee laga gibee wal argaan ta'e dhibee yaaddo kee bo'een kufu dandeechi seerrafu silaa sinirraanfadhu atillee na yaadadhu yaadaan si wajjinani dhabeekki dagati yaa zamzamako yaa tamiimako afamaroo afaan kee baree afaan ormaatoo hin baroo. Egaan dhaggeeffattoota keenya qophiin keenya sagalee qeerroo guyyaa har'aaf qabanne kanuma irratti goolabna. Waan dhaggeeffattaniif galanni keessan bilisummaa haa ta'u jechaa sagantaa keenya guyyaa biroo nagaa wal agarruutti nagaan nuuf tura. Injifannoo uummata Oromoof Gadaan Gadaa bilisummaati.